Maatii koo. Yeroo ijoollummaa na yaadadha. Mee afaachuu. Ee yaadadhe argitanii yaadadhe maal seetan amma oduu durii tokkoon isinitti hima. Jaldeechaa, waraabechaa, leencaa, qamalee qamalee ta'anii wajjin jiraatu. Wajjin jiraatu akkuma beektanitti egaa leenci kun humna qabaa hin sodaachisaa akkana jedhee abbuma fe'ee waameetu kottu kana godheedhaani kottu kanaan bahe kottu kanaan bu'eedhaani inni bosona keessatti egaa bulchaa bosona sanii wanna ta'eef kan isa mo'atu hin jiru. Amma kanaaf leenci sun taa'eetu akkanatti odoo inni waraabichi immoo maal godhaa? Gidiraa hojjeta. Gidiraa gidiraan ajaa'iba miti. Garuu waraabichi garaasaa wanna jaalatuu fi gidiraa jaalata. Amma dhaqeetii dalgeecha maal jedhaani qamaleen tuni akka fedhii ishee takka achirra baati takka asirra baati takka asirra dhufte maaliif dhaqneetu leenca wajjin akka loltu goonee leenca akka ishee rukutu hin goonu jedhan jennaan maal haa goonu jedhe waraabichi maal jedhe dhaqnee waan ta'e humne waan isheen hin goone sobaan kijibaan ittinne ishee caccabseetu lafatti buusee ajjeesullee dha. Odoo humaa ishiin godhin isa isaa ishiin odoo humaa godhin waan isaanii odoo hin tuqin nama tokko waan keechan odoo hin tuqin isarratti yakka gochuun yookaan immoo waan ta'e raawwachuun gidiraadha miti kun ajaadha akkuma beektanitti garuu isaan dhaqaniitoo leencatti obbo leencoo jedhaniini sodaachuma sodaadhan inni akkanatti ta'e maal barbaadanii dhuftan har'a jedhe jennaan qamaleen tun gidiraa guddaa sirraatti gochaa jirti odoo argite waan ishiin gootu. Maal goote moo maal goote natti maagaa ishiin quuftee jechee jira afaachu qorichaan isheedhaa koota. Maal goote? Isin kophee nama baay'eetiif hojjatte, ormaaf hojjatte, bineensa daggalaa baay'eetiif hojjatte, isin garuu kunoo kophee hin qabdani, kophee kophee hin qabdani, kophee kana isiniif odoon hojjatin jette. Jennaan waamaas waamaa na waamaa jedhe. Qamaleen waamamte. Egaa qamaleen sammuun ishii baay'ee baay'ee cimaadha. Hoo dhuftu kan akkanatti jettee sodaachaatuma maaliif na barbaadanii ara leenci maaliif na barbaade maal barbaade mee naan laala jettee jetteetuma hodhutu. Intalaa qamalee jedhan. Oo jette kottas. Maali maali maalan balleeche maali maalan godhe jette. Kottu waan balleechite sin gaafadhaa kottu jedheen. Kottaa isinis jedheen. Hooxana isaan dhufaniiti waraabichi isas taa'ee dalleechi isaa taa'ee chabaashi qoricha goonnee fi chabaashi chabaashi waliin jedhu gaa isaan suusuun gurraan waliin taasa hooxana qamaleen as dhufteeti. Kophee kophee hojjechuu hin dandeechaa miti. Een gooftaa koo nan danda'a. Amma ammaatitti maaliif naan hojjenne? Akkuma argitan kana isinis nan gaafanne anis oli gadi kaachaa tan ture. Biddeen afaan arsifachi deemaa tan ture gooftaa koo. Amma hin hojjetamu hin hojjeta. Nan hojjedha nan hojjedha isinumti waan ni barbaachisaa ta'e gogaan hin barbaachisaa tiruun hin barbaachisaa wanni ta'e ta'e isinumti naa qopheessaa malee gooftaa koo. Ani gogaa maaliitu barbaachisa? Gogaa waraabichaati. Jee gogaa waraabichaati. Kan biraa hoo? Tiruu daldeechaati. Isa jechaa hin fida. Maal jechaa hin fida jetta kunoo as jiru miti. Isaan irraa quncisi jedheen. Argitanii isaan gidiraa dhafa jedhe. Sodaatanii rifatanii ija kaanii akkanatti babbaasanii ta'e. Odoo isaan akkanatti ishiin dhaqxee too albeedhaan gogaa isaanii irraa daragoota. Gidiraan ofitti deebi'a isinii jenne ittiin ishiin. Gidiraadhuma keechantu kana fide ittiin namarratti gidiraa godhuun ajaadha. Namarratti hammeenyaaf babba'uun hajaadha. Namni isin tuqellee duraan dursitanii dhiifama isaa godhu. Maatii koo.